Maal si dhagame? Walaashiin maali? Mee akkami galateeffatta galateeffadhu? Maal jechuudha? As dhufee maal jechuudha bakka inni jiraatu ni beekta? Surprise naaf godhaa jedhee kanarraa ol maal feeta? Ani numaan ani an jadiidi jennaan daaba argite. Jadiidi akkana si godhe jennaan ni gaggabdaa eegu jiraayyuu hin koftaa jedhee. Osoo daaba sanuu ijaan argin kufaa nam tokko tokko. Daaba sanuu osoo ijaan argin kufaa namni. Daaba jecha dhageennan. Maal jechuudha haye? Sila inni dhugaan na jaalatee midiri ilmoo dhiiraa dhalee fi sila dhugaan dhufee naa kana malee mash nama ergee. Paasapoora baafachuu deeme. Haalli mijoofne paasapoora kennaan jiran. Bahara ammaan dhufu. Baaraan dhufa. Osoo as dhufuu deemu achi baara keessa yoo baara keessaa fi akkam ta'uu deemta? Ha? Aadii? Astaghfirullah. Ol kaasi. Kanas mama. Amma galateeffadhella. Laa nama. Hayyaa kifee maal taate? Ana gurgureetiin. Yoo nama seeqanneef yoo si fideef Maali? wanni adda qaba. Maaliif baafata ofirraa? Sila inni dhugaan na jaalatee midiri ilmoo dhiiraa na dhalatee dahabaa bitaaf yoo jee maaf natti dheerge. Maal si ergare? Maallaqa. Maallaqa fayyada? Ati as laali ati fakkeenya. Tutu nama kabachiisa. Dhaga'i dhaga'i fakkeenya yoo mallaqa si erge inni yoo mallaqa si erge ati daaba kana bittu. Laa inni bitama fi kenneen waan hin fadhu jiraan dahaba kanaan. Adiin gurgurta sana amma kenna kun kennaa jaarsa keetti kan biraa immoo kophaa bitattaati. Laa kana dulloota bitata malee nama as. Dulloota bitataa maarree ati illee ilmaan lama qabda dullattiidha. Ilmoo lama qabda si gaya dullattiidha. Akkam federeeti. Sila dhugaan. Kifayaa amma viidiyoo kalaas amma ati sagantaa kennu harka balleessi viidiyoon kun diletta. Haa ta'u as dafa. Laa wallahi hin ta'u waan akkana. Haa ta'u diletta. Laa viidiyoon diletta nama numaa numaa sin jedhaati daaba kan hunda si bite maal fedhe. Sani nama yaadu ta'eeti malee sila namni biraa. Wallahi kan hundaa miti dhagaye kennaan xiqqoon qabdu takkitti tanama si geetti. Kan hundaa miti dhagaye. Wallahi viidiyoo dilee gochuu deema. Dhagaye wallahi viidiyoo dilee gochuu deema. Laa hin ta'u kun waan akkanaan ta'u inni arge maaltu dhagayama si jecha. Hin nyaadhu hin dhugu jedhee si jecha birri tan inni biyya keessa waa hedduun dalaguu danda'a. Narraa deemaa. Jiruu biyyaa sanuu inni obsee jiraate kana. Aguma kanaa biyyarraa as yaaduu dhagaye sa'aatii ammaa dhiirri biyya jiru taa'ee si maa dhaabadhu sa'aatii ammaa dhiirri biyya jiru birri kana si bitee si arguu dhiisti jimaa ittiin bitatee ittiin qama'ee baballeessuu fi dhalaa biraa ittiin fuudhuun iyyatu malee achi Itoophiyaa irraa Yamanitti ganaa jaartii qabee si arguu isaatiin. Laa gattaa eebiidha kun waan akkanaan darbu. Silaa galatoomii jettee fudhata. Aywa an amma kalaas sagantaan harka balleesse tan. Inni bara maallaqa kanaan dhalatti kun hunda dablee bara. Maal ta'a? Maallaqa bara dahaa maallaqa kanaan talaa namni fudhaa. Jaartii lamaa ni fudhaa kanaan sila. La isin jaartii kun suma barbaaddan qofatee. Laa maali diree kanna namni Itoophiyaa jiraate laftee asitti dahaa. Maaliif isin erguu dhabe inni? Akkamitti ergaasi? Eenyuun bitaaf eenyuutu waan kana Kifaaya amma dhage. wanni godhaa Kalaas dhaabaa takkaa dhaabaa. Viidiyoo kana diileetu godhama sagantaa biyya lafa balleesse yookaan immoo gammaddee galateeffattee xumuruu qabna. Galateeffattee xumuruu Akkannaa usni Ati amma maallaqa namatti ergu sanis si aarse. Sanis hin ta'ini. qabna. Kalaas viidiyoon diileetta. Viidiyoon diileetta. Amma viidiyoo tana hanqammaa mana kameroo jiru diila godhuu irra ta'e. Laa wallahi sagantaa Amma akkasii miti. sagantaan harka balleesse kalaas illaa. Ati amma maallaqa namatti ergee maal daaba kan naa bitaniif si aarse moo? Sinaasitti erge nagee qabdaami. Isin silaatti kun ergin dhaabbisu ni argamu. Laa kifaaya sagantaan harka. Lameen wal jaalateef dhageeffadhu lameen wal jaalateef Itoophiyaa. Isa waan inni deemeef ni beekta bakki faaya wayii baasaboora baasaboora deebi'aa duuba kana yoo si ergee nama dhiyeessuu danda'a waan jedhan kalata qaba kalatan qabu kifaaya waan kalatan taane kalatan godhin amma akkas saayibsaa Kalaas dhaabuu deema hafla balleesse barbaadu. akka balleessuu kabajaan irraa Namni tokkotti haa himu namni tokko. Yalla kalaas viidiyoo dhaabee. An viidiyoo dhaabee jira illaa wajjin illaa viidiyoo dhaabee. انا كلمتك الحقيقه. يا اخي obboleetti dhage kennaa garaga'u sii kenneetiin kennaan guddaa xiqqoo hin qabdu hatta yoo shaarbii takkitti reyaala 1000 doolaara takka maal si kenne yaadachuu isaatiin galateeffatu qabda. Aboo fulaan harka balleessa viidiyoo dhaabeera. ليش دخلني انا اصلا؟ meeqa bittan? ها؟ Ay galateeffadhu siin malee meeqa bittanii maal gaafatu? Sanfaaf turaa sii kenna rakkoon qabu. Shamsii bira jira shamsii wajjin binne. Ittiin ta'a. Uummata biratti nu dhiisma. Booda si himtire faa. Maal tura akkasuma daa bara. لا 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 لا. Shamsii takkitti abbaan takkitti meeqa bitte? Abbaan takkitti. غالي ولا مش غالي؟ ولا ما يجي رخيص ولا متقوم. Amma ati san siin jenne nu galateeffadhu gammachuu wajjin. Laa ilaa nama hadiyyaa kennaniif akkanatti ta'u argimoon. شوف يا سيد. Amma laali jaarsa kee galateeffadhu. Dura xumurree mee haasawaa dhaqne. Jaarsa kee galateeffadhu galatoom jedhini hadiyyaa akka fudhattee deemuu miti sagantaa kee kamurreetti ofirraa xumurra sagantaa. شوف شوف صح جدي تمام اني سلا دوكان جالتي دفي ذهب خنا انا اتش خنا بتي سلا دفي بتي انا خني فدتي دي. Bitee si kenne. Akkas taa'an dhageessa. Mallaqa dhageessima. Mallaqa daaba kan ittiin bite karaa ittiin dhufee ittiin deebi'e fide iyyuu. Maal si bitanii? عادي دلقيه خبرانها بتبقى في مشكله. Ganaa si dalagee. Saniif miti kan sagantaa saniif amma sagantaa balleessi. Amma sagantaan harkaan balleessini waan si dhagahame hebi uummata fuulduratti kaameraa fuulduratti abbaa manaa kennu galateeffadhu. دكتور تخيل انا دبت تنجرة ذهب رخيص انا عرفتني مدري قالت لهم Daamni rakisha qaba. Daamni rakisha qaba. Daamni rakisha qaba. وبعدين يا جدي سيب بدي قبا انما ارقتي ما لقى ديما بتشافي ما دفتي انا في البيت. ايش في نوبل؟ ولا تجوف. شمس ولا تجوف. ما دفتي انا في البيت بالله عليك. على العموم خلاص في فوق بالتاني بدي اموت بالتاني صح؟ Galateeffadhu siin jenne waan dhufini nurra dhaabi kaas dura dubbanne xumurame. ايه بالتاني تمام. Aywa. خلاص شكرا يا جديد شكرا. Tole sagalee fuudhi. قال سامي حبيب قلبي. Agaruu galateeffatta? هدية تقوم قبض براكي سبرتي جرا. Firaansi barbaada. Rakkii malee. Numo. Dabaru jirti. Itti shakila sanii. Rakkii akkana jira. براكي سبرتي جرا اصلا. Garaan ajaa'iba natti hojjirte namni kanaa abbaa takkitti waan kan bitamanii beekti siin. Aywa. Garuu شكرا شكرا Tolchi sagalee fuudhi galateeffadhu. شكرا جديد شكرا يا حبيب قلبي شكرا أصدق. Habiib qalbii sana afaan Oromootiin. Afaan Oromoo jira. Habiib qalbii beeku namni. Habiib qalbii afaan Oromootiin nu jedhu. Jadid qofa miti. Warri biyya arabaa jiru ni beekaa. Laa hin beeku. Afaan Oromoo jira. Habiib qalbii afaan Oromootiin nu jedhu. Habiib qalbii jettemi qalbiin lubbuutiyyaa qofa taati. Ta'itaan too. Habiibin jaalallee xiyya. Dhiisaa isiin afaan Oromoo isiin beektu na turjumaantu. Turjumaan laafka. Kanaafuu jadid shukran shukran. Yaanduqoo qabdu sila akkuma isaa ijjee sharabaata takka illee yoo ta'e numaan gamada yoo naaf fidin illee caadii. An sharaab hin jenne. Sharaab wiskii homaa hin haasofnen. Waa'ee sharaabaa hin haasofne. Ati sharaaba jette waa'ee sharaabaa hin haasofne. Sharabaata jettee siin. Ati asumaan waa'ee dhugaatii asoo eegalte anu. شكرا يا جديد شكرا يا سعيد شكرا كلكم انا اسف. Okay. Asirraa shamsirraa eegalla. Shamsi kennaa kana jadid achirraa biyya keessa taa'ee biyyarraa kaasee kennaa kana achirraa mallaqa akka asii fuunu godhee ergeefit akka binneefi kennuuf kennaa kana inni akkana gochuuf maal si dhagame? والله وان بريد انا. جلب دقاوي. Gammachuu akkamii? وان كفايه كمنتي. Gurra kamiin dhageette? Gammachuu sana? Lachiinuu dhageette? Hagam si dhagame? ايوه كمنتي دقاوي. Hanamaa si dhagame geeleen tantee kifaayaan wajjin dhalatanii wajjin guddatanii osuma wajjin affaa wanti maali lallaayitan? والله. Kun amma akkanumatti maashaallah ilmaan lama dhalte haadha guddoo taate nama guddoo isin biraa taate isin biraa dullatti taate maal si dhageema dullatti tanaaf. Wallahi hedduutu kan gammadeef waan isin gammaddeef illee nuti isin gammadneef. Mee maal fa'aa gammadde kennaa inni kenneef kanaa gammadde moo ilmaan lamaan irraa dhalchee gammadde moo isii dulloomte kanaa gammadde moo ibsi. Hundaafuu. Hundumaafuu. Ayyee hundaafuu. Shukrii edda. Shukrii edda. Sagalee kee fuudhaa nyaanne? Ha? Gammachuu qofa. Gammachuu kan kasaafee jiru sani? Kasaafee jiru asla. Okay. Hedduu nama gammachiisa yaadni jadiid biyya taa'ee jiruu san keessa taa'ee jaartii isaatiif kennaa qaalii kana kan nunu waan guddoodha. Akkasitti hedduu nama gammachiisa. Mustaqiima yuutuubar haaraya asumaan baradhaa sabiskiraayib godhaafi. Aywa. Hedduu takkaan gammadee fi maashaallah tabaarakallah jiruun jireenya biyya teenyaan hundinuu waliin nu beeyna. Saniifuu ichi taa'ee kana hunda fakkaree godhuufi kanaaf mabruukin siin jaa. Akka afaan ati beektu sanitti. Bilqiisa. Galatoomiin jaangaa jadiid keenya maashaallah biyya taa'ee jiru Itoophiyaa san keessa taa'ee jiruu jabduudha jechuu san keessa taa'ee jaartii isaa fi yaadee dhahaba hangana fakkaatu kan ergeef wallaahi hedduu galatoomii mabruukatillee haadha ilmaan isaa waan gurbaa dhalteef. Ilmaan keessanillee ilmaan. Okay. Bilqiisa eewa Bilqiisa ammas gaafii kophaa sirraa qaba yaada birallee kophaatti sirraa qaba jechuudha. Akkuma beekamu jadiid osoo isiin fuudhin durarraa kaasee gahee guddaa taphataa turtee akka haadhaa taatee bakka buutee nu gargaartee nu kadhattee lafaan nu dhooftee wajjin fuusiste nu gargaartee akka haadha jadiillee taatee akka haadha kifayaallee taatee bakka buutee waan kana hunda keessaa gahee guddaa qabda. Wanta amma ati xaartee gahee kana hunda taphattee yeroo amma isiin ilmaan lamaan kan dhaltee jiruu isii kan argitu maal si dhagahame? Ani gammachuun dhagahama ilmaan kana nuti hedduun wallaahi hin gammada. Sin qaanyesine jechuudha. Akka haadha jadiillee taate akka haadha kifayaallee taate. Hundaanuu na ol kaasanii jiran maashaallah. Kunis sababa kan keetii waliif fiddee waliif dhufanii wal fuudhanii walii horanii galatoomi isin jenna. Isaan haa gammachiisu. Ammallee kaafe bakka bu'ite haadhatee fuusi warra hafellee isin jenna. Isaan dhufanii ammallee akkasumatti hin buusanii hin jiraaf laata. Karaa lachuutiin hin jiraaf. Galatoomi isin jenna. Galata guddaa qabda. Hedduun aaregu isin akka jettee mala ammadde bikka sanitti isin biraankiin isin godhe waan nuun jetteef ani niin butamee jechuu adda isin biyya sanirraa ka'ee akkana yaadee fi haadha ilmaan kiyyaa jee daaba kana si kannee bittee fi fittee fi oguu isin akkasiin loolte sani ani wallaahi na dhagaamte hedduu na dhagaamte egaa isin biraankii jette booda keessa deebi'ee jechuudha. Yuutuubar waan taateef silaa wal kikkijibuu nama jiru. Biraankii walitti dalaguu nama jiru. Eega jiraate yoo maal natti as deebistaree. Haa galatoomuu haadha manaa isaa Subscribe godhe. Subscribe jedhamu subscribe. Subscribe godhuuf iddoo galatoomuu. Aywa. Baay'ee gammadee. Aywa Yaasino. Okay, maashaallah tabaarakallah. Egaa jadiid gartee har'a haadha isaa jechuun jaartii isaa jaalatamtuu fi kabajamtu garuu jaalalti gartee fageenya taatus yoo gartee namni fakkeenyaaf fageenyi addaan naman daangeessu saniifuu gartee kennaa ajaa'ibaa kenneefi asumaanuu gartee ilma dhiiraatii argatee maashaallah rabbi isinii haa guddisu mabruuk isin jechuudha. Amiin. Maashaallah jadiid bakka fedhe teessullee beektee jaalalli tun addaan hin citu. Jaartii isaa haadha mana isaa daaba kanatti bitee achirraa sarpiraayiz godhuun isaa hedduu takka bareedaadha. Jaalalli isaanii kun itti hafufuu galmaa ga'u jenna. Amiin jenna. Yaaddolle du'aa godhaa fi rabbi jaartii teessee haa deebisu. Rabbi jaartii isaa manatti haa deebisuufi. Amiin maa amiin jedha akka. Akka deebisuuf feetanii. Rabbi haa deebisuuf. Amiin isaa jechuu qaba. Du'aa godhuuf jira. Eewa godhaa. Isin warra jaarsa qabu sila waan shakkisiistanii. Amiin callisna. Kan deebisne kan jedhu. Ka jaartii hin qabne as keessa yoo jiraate akka deebisne akka du'aa hin godhe. Akkasii isin jennaa warra daawwattoota keenya amma yaaddachaa ni jira. Sabriin koot sabriin dirqama gaafatamti. Sabriin gaafii adda qabdaa koottati. Gaafii kophaa qabda kootta as dhaabadhu. Dhaabadhu as. Okay, sabriin isiin jedhamtu tunii fi Hanaanis itti siqachi. Eewa jarri lamaan Kifaayaaf miizeelee warra ture keessaa jara tokko warra ga'ee guddaa taphatee bira dhaabbatee duqeetii fuula dibee gaafa isiin heerumtu wajjiinuu dibatanii aruusa isaaniitirra argitanii jirtanii kun amma mucayyoon isin miizee taatanii fi bira dhaabbattanii heerumsiistan haadha ilmaan lamaa taatee isin biraa akkasitti amma kennaa kana abbaan manaa isii kennee fi mee maaltu isin dhaga'ama gammachuu keessan akkamiin ibsitaniif? Gammachuu hedduun dhaga'ame. Akkanumatti dhaga'amti sin dhaga'ame. Sabriin illaatis. Anillee wallahi hedduu takkaan gammadee fi. Eewa. Asuma keessatti dhaamsi ati siif dhaamtu ka qabdu amma akka miizeellee taate miizee jechuun obboleettiidha akka obboleettiitti heerumsiistee bira dhaabbattee miti. Hatta aga bustaana gootu funduqa siirra baasee kutee mi? Aga kanaafu dhaamsi ati geelee teetiif dhaamtu maali? Haadha ilmaanii taate akka silaa atis wanti ilaaltu yoo jiraatu wanti tokko tokko akka ati yaaddutti isii haadha ilmaanii taate miti dhaamsi siif dhaamtu maali? Amma booda jabaadhu ilmaan birallee horii jettaa immoo akkasi taane? Eewa. Ilmaanis rabbi si haa guddisuu. Tamam kun amma ati walumaa galatti dhaamsa osoo hin ta'in du'aa gooteef dhaamsa osoo hin ta'in du'aa gooteef jechuudha. Tamam walumaa galatti mee Kifaayaan hoo isin lamaaniif warroota miizeetii fi warra hafilleef maal dhaamtaf? Isin miizee turte si gaafsan isin turte? Hin turreemi? Okay. Kifaaya ijoollee geeleedhaan tante ta'a osoo hin heerumin akkanatti babbareeddee jirtu tan. Dhaamsa dhaamsitu maaliif? Istaayiloo dhaamtame? Wallahi akka fetanii sin jaa fetan heerumaa. Maal jechuudha fetaniiru akka fetanii. Maal jechuun wanna akkanaa ta'u? Namni yoo nama jaalatu hin qabne heeruma. Laakiin kan jaalatu yoo qabaate heeruma. Walumaa galatu Kifaaya akkas hin jedhamu rabbi jaarsa akka kiyyaa isin haa kennu yookaan akka kee caalus haa kennu fi jettee du'aa gootaaf jaruu du'aa isii waaneera. Ati feetan istaayiluu jettaan feetan heerumaa feetan dhiisaa. Dantaa keessanidha. Istaayilu wanni jettee isin harka daabni irra jiru sun. Sammuu dhiisa yeroo kudhan istaayilu jette. Eewa. Akkasitti dhaamsa. Isinillee heerumaa babbareedinni kun gaafa xiqqoo umrii keessan ol kutte fokkatuu dandeettanii yookaan immoo maali? Fuulli keessan dulloomuu danda'a. Ammatti dhiira isinii dhufe hin didina heerumaa. Tole heerumaa dhalaa horaa. Dhalaa akkam arga isaan isin xayyib gootanii yoo itti yaaddan. Akkasi Kifaaya walii galatti dhaamsa akiraa viidiyoo kenna gara xumura deemu deemna. Wanti ati jadidin galannaa ati dhuunfa kan osoo hin galateeffatin haga ammaatti irra turte amma si dhagahame duratti silaa piraankiin gochuuf ni jetteemi waan si dhagahame nu himiti jadidi waan jettuun tokko nuuf jedhiiti viidiyoo xumurra. Wallahi waan jiru leennoo gammachuu tanaa ol hin jirtu. Aslan ilmaan lama qabaachuudhu waa meeqa caalti? Shukran jedhee jira shukran qawwee. Hagama shukran jettaa immoo ganaa sagalee qabdee fi WhatsApp jechuun ni deemta. Ayyo haadho. Asirratti uummata fuulduratti hagam akka gammadde nu himi kaati. Hadiyyaa deebistee si kennu kuftaa lafatti. Sarpiraayis gool. Akkasi silaa rifatuu qabda gammachuu qabda aga sun gammanne si biratti daabni homaayyuu miti na fakkaatee waan ati jaalattu hin beekne. Kanaafuu waan isin jaalattu shamsi nuun taate. Isin wallahi waa hunda jaalladha. Gurratti waan isin silaa yoo kenneef gaggabdee kufta. Okay. Iccitii guddaa dhagee jira. Waan jette shamsiin badala dahaaba kana bittuu fi badala dahaaba kana jadiid kennuuf silaa wanni isiin amma osoo fuuldura fiddee bira keette ka isii gaggabsu maal jette marqa yookaan shiiroo jette. Kiiloo takka. Aslan shukran jaalladha. Waa hundaa fi akkasii kalaas xumurtanii namni yaada addaa qabu jira? Hin jiru? Yoo hin jiraatin gara sagantaa keenya xumuraatti deemna. Akka sodaatota kennaa yaanni isaanii yaanni namoota tokko tokko kana fakkaata yaanni Kifaaya illee kun amma ilmaan lama qabaattee dullatti haa taatu malee yaanni isii gana guddoo hin taane istaayil jetteen isaa qabattan isiitiin akkasii jedhama hundaafuu waa hundaafuu isin taphachuuf jecha isillee irra ilaalina. Kan biraa immoo dhagaa jirtani kan biraa immoo akkasumatti karaa sagantaa keenya xumuruuf deemna jadiid haa galatoomu anillee dhaamsi akirratti jadiid jedhuun. Jadiid hedduu haa galatomu achi taa'ee si yaaduu isaa surprise gochuuf asumaan ilmaan lamaan teetillee rabbi siif guddisee bakkaan si haa ga'u. Inshaallah yeroo gabaabaa keessatti rabbillee isin lamaanis walii isin fidee ilmaan tabirallee 3 4 akka itti dabalattan inshaallah gaafuma dura alfuutanuu lama ta'e ciisati 6 10 ta'a ka'a jenne ammaanuu waggaa takkitti lama goote maashaallah irraa jennee jirra tadhaati tanas rabbi haa guddisuufi tabirallee rabbi isin haa kennu jenna jadiidin galatoom jedhaan bakka takkatti. Galatoom! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa nuuf tura viidiyoo tarroo dhagarraa viidiyoo duraatti warri ilaalee yoo jiraatan of bilchaati ilaala. Nagaa nuuf tura baabaa.